بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله جلالوت ربي أكم يدنو yaadachiisa keenya Ramadaana kutaa 16ffaadha walitti deebinee jirra. Guyyaa har'aatiin biidhnillaahi yaadachiisni keenya as-safaru fi Ramadaana jedha. Imala Ramadaana keessa jedha. Namni Ramadaana keessa imala deemu ahkaama akkamii qaba shari'aa Islaamaa keessatti kan jennu ahkaama kana bal'inna isaa wajji ilaalla. Qabxii tokkoffaatii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama imala deemuu fi akka inni sooma ofii faxxaruu hallalchee jira. قرآن في كيس ربي نقود بتو ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر جنة نمني لكبسته تكاهو إملا ديمي قيا برادا قدا باسو قباجي ربي قرآن خيستي تنافو فللمسافر الرخصة في أن يفطر في رمضان وعليه أن يقضي بعد رمضان. Namni imala deemu tokko musaafira deeme tokko imala bahe tokko imala isaasan keessa sooma isaa faxxaree gaafa ammoo Ramadaanni geeffame qadaa san baasa. Hattaa wa in kaanat wasiilatu safari marha hattaa yooma imalli safaraa kanallee imala isatti cinqullee osoo ta'ullee baate irra afdalli faxxarutu isaa maadaama musaafira waan jedhameen imala baheera takkaahuu karaa deeme imala deeme jechuu waan maqaan dubbatameen yoo imalli sunillee cinqaa hin qabaanne sooma faxxaruun isaaf gaariidha. Isaaf ruksaa waan ta'eef hallanyaa waan ta'eef jechuudha. لمتى لم ينازع علماء الأمة في جواز الفطر بل تنازعوا في جواز الصيام للسفر. علماء انتنا كيسا تكا وليه نمني نمني إمالا به صوم فطروا كيسا واللبين تقولين هنجروا وانت كيسا والمرمن تكا مرمين تكون أرقمت سنو نمني إمالا ديم صومون قهمو هنقهو كيسا تي مثلا قهمو هنقهو كيسا يعني نمني إمالا به سلا ربي نما لا في سيور إمالا به صوم فطروا يو hin danda'a takkaahuu mashaqqaa hin qabu soomuu ni danda'a jedhee soome tahamoo hin ta'uu keessatti garii ulamaa biratti warri dhiisuu qaba jedhee jedhu jedhullee tokko tokko numa jira. Garuu irra afdali soom isaa nima ta'a. Wanti kan nu qajeelchu hadiisa sahiha Muslimii kan tahe Abi Hamza Amri al-Aslamiyyiin rasuula Rabbii irraa odeessee gaaf tokko rasuula Rabbiitti dhaqee Abi Hamzaan kun jechuudha. يا رسول الله إني أجد في قوة على الصيام في السفر فهل علي جناح جئين. Sahaabtichi kun Amr ibn al-Aslamii kun rasuulatti dhufeeti yaa rasuula Rabbiiti hoo ani mala hogguu deeme jabeenya qabaa humni kiyya jabaadha hin dadhabu sooma yoo soome imala kiyya kana keessatti sooma yoo soome maasiyaan irra jiraa je'eeni. Faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni je'e hiya rukhsatun min Allah sooma imala keessa sooma furuun suni sooma faxxaruun suni ruksaa Rabbiin laafinna Rabbiin namaaf laaffise faman akhadha biha namni ruksaa Rabbi namaa laaffise sanitti dalage fahasana tole sun gaariidha hedduu gaarii. Garuu waman ahabba an yasuuma namni ammoo soomuu jaalatee nima sooma jedhe falaa haraja alayhi dilii wayii isarra hin jirtu. Namni hin sooma jedheetiin sooma kiyya nima kammala jedheetiin sooma ofiitti fuufe dilii wayii hin qabu. Garuu dhiisuun eega imala deeme imala san keessa sooma dhiisuun irra gaariidha jedhanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Imala keessa sooma dhiisuun irra gaariidha guyyaa biraa qadaa baafta ruksaa Rabbi sii laaffise waan taheef jecha. Yoo ammoo soomte dilii wayii hin qabdu soomni kan keellee nagahumaa jechuu. Yoo dandeettii ni qabaa dadhabbii hin qabu naga kiyyaan xayyaaraan yookaan sayyaaraan deema rakkina hin qabu jettee yoo kan ammallee eegana ofirratti yaadu taate soomuu mirga qabda. Imala wanti jedhamu imala wanti jedhamu haddii muayyana hin qabu. Haddii hammanaati jedhee sahiha nadiya sahihaatitti imalli hagatti sa'aatii kanarraa hanga sa'aa kanaa deemsa jedhee wanti haddii muayyana beekamu hin jiru. Wama namni biyya ofii keessatti namni kun imala bahe jechi imala bahe jedhamu yookaahuu imala deemeera musaafira deemeera jechuun irra dubbatamu takkatu imala jedhama. Wama aadaa namaatitti beekamu namni tokko ganda fiirraa bahee eessa beeme beluun sun imala deemee jira imala deemee jira jedhama. Namni imala deemuun fakkeenya la'alla sa'a 4-5 lafa sa'a 4-5 deemsiftu ta'uu danda'a imala ka jedhee namni irra dubbatu. Waan akkasii yoo deemee imala jedhee maqaan imalaa irratti moggaahee wanti sun imala tahuun musaafira tahuun beekame safara tahuu imala bahuu isaa beekame sun imaluma jedhama jecha. Shari'aa Islaamaatitti haddiin beekamaan lafa sa'aatii haganaarraa haganaati jedhamee haddii sahihaa wanti sabate hin jiru. Garii ulamaa irratti haddii haa ka'anii malee haddii haa ka'anii malee garii ulamaa ala lafa kiiloomeetira 100 kiiloomeetira 85 lafa kiiloo 150 warra akkasii illee ni jiru jechaadha. Kiiloomeetira hammana dheerattullee musaafira jedhamti hooma jedhanii wanti dubbatan ni jira. Garuu haddii sahihaatiin wanti sabateetiin ammallee eegana lafa haganaa namni boo bahe imala jedhama musaafira musaafira jedhama jedhameetiin wanti dubbatamu hin jiru. Musaafira imala wanti jedhamu zamana rasuulaatti kan beekamu nam tokko ganda fi keessaa bahee imala deeme musaafira deeme yoo jedhamee ka beekamu taate maqaan dubbatamu taate musaafiruma jedhama. San keessa sooma fi faxaruu mirga qabaa jechuudha. طيب قبطين أفرفا إذا حدث في السفر مشقة وتعب على الصيام فيتعين عليه الفطر. نمني تقيو إما لساكي ست صومني ست جباتي تكاهو إما لك ست جباتو تاتي إسام اللي كان صوم سنفطرنو لسارة برباچسا. ربي نكجد القرآن كيستي يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ربي كان سني فر لا فن سني فر يا المناماتيو. ربي إسن رت جبيسو هن فر لبوت إسن رت جبيسنا. ربي إسن رت جبيسنا وهند خيست إسني لا فسو في ربي إسن أمو لبوت إسن رت جبيسنا جي ربي. إملا ست جباتو كيستي ديبودا في بيلان أفجن كون قبضة يو إملا باته سوما كان كيف ترتين يعتي ويا برا بعد رمضان قضاء ديبستا جتشون. ولقوله صلى الله عليه وسلم أما اللي جت رسول أتيت حديث بخاري كيس الرسول أكجلا ليس من البر الصيام في السفر جاء الرسول تلتو الرايمتي سوما إملا كيس صومون تلتو الرايمتي جان يعني تلتو قدان كابو جتشا يعني إملا كيس دمتي سوما صومون تلتو قدان كابو جتشا أفضل لي فطروا تلتو قدان كابو ركسا ربي سيلا في سان كيستي إملا بات سان كيستي فطرتيتين قيا براك دابا سورة جتشم. طيب قبطي أفرفاتي قبطي شنفاتي ليس هناك حد لمسافرين جن. قبطي شنفا خيسة بني جرتنا حد مسافر أفكايا مهنجر جن هجنا جل أميكة المامام. قبطي جافاتي يوكاتين تاتي إذا سافر صائم أثناء النهار فيجوز له الفطر. نمني توكو يو ولكا قويا كيستي كإما لبه تاتي مثلا دران إياه هنكبو توري sooma fi oolee tubaan sa'aatii walakkaa guyyaa fa kagayeeru imala bahuun hajaan itti argamtee imala deemuudhaaf ka'a. Hajaan itti argamtee guyyaa keessatti imala baha ramadaana keessatti jechuudha. Hogguu kana yoo imala san deemee imala san deemetti karaa san keessa faxxanuu isaa bakka. Fakkeenya nam tokko ganda ofii jira ganama sooma niyyatee soomaan baha sooma osoo jiru walakkaa guyyaa erga itti gahee hajaa wayiitti argamtee saafaruun isarra dirqama tahee saafara. Hogguu safara isaa deemu kana keessatti sooma san faxxaruun isaa bakka. حديثني صحيح كيست ثبت سيا مسلم كيست رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نوى الصوم في السفر رسول صومه نيتني تران سفر كيستي ثم دعا بماء نرقسي بشان يامني بشان نافذة جاني فطر الصوم رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس ينظرون إليه حال علمنا ما قام إنسان لا لتجاني رسول أول صوم نيتني كأني إما لساني كيسة ديم ساني كيسة دي bishaan fuudhaniitiin sooma faxaran jechuu guyyama keessatti jechuudha. Tanaaf ati sa'aatii guyyaa keessatti illee yoo imalaaf kaate erga imaltee karaa buutee jechuudha yoo kan ammallee imalli sitti argamtee deemtu taate imala san keessa sooma hankee faxaruu ni dandeessaa jechuudha. Qabxii torbaffaati. إذا قدم المسافر في أثناء رمضان فله أن يكمل فطره ويقضي عن هذه الأيام فيما بعد. Namni tokko imala deemee jira. Imalarraa hogguu galuu lafti guyyaadha. La'alla dhuhurii ta'uu danda'a, dhuhurii gadi ta'uu danda'a. Inni duraan musaafirummaa deemee jira, imala deemee jira. Hogguu imala jiru san keessa sooma qabatee hin jiru inni imala isaati. Imala isaarra waan jiruuf sooma hin qabu. Gaafa ganda isaatti galu lafti guyyaa kinoo dhuhurii ta'uu danda'a, dhuhurii gadi ta'uu danda'a. Ganda isaatti galee jira garuu warra musaafiran jedhamu miti. Namni kun fixrii ofii san ittuma fufa jecha. Maaliif imalarraa waan dhufaa jiruuf awwala waan sooma isaa niyyatee manaa bahee hin jirreef waan sooma isaa faxxaree sooma hiikee bahee jiruuf akkasumatti sooma san ammallee soomuu hin qabu jecha. Akkasumatti dhiiseetumaan nyaata fi nyaatee hogguu galees guyyaa biraadhaa sooma san qadaa baasama takka sarra hin jiran jechuudha. Har'a gandatti galee jira namni kun guyyaadhaan osoo sa'aatiin soomni guyyaa keessa jiru guyyaan ganda ofiitti gale musaafirummaan hukmii musaafirummaa sun irraa buute amma irraa sooma qabe wanti jedhamu hin jiru. Inni waan jalqabe malarraa dhufeef sooma waan faxxaree jiruuf tanaafuu fixrii san sooma hiikaa soomaa san akkasuma itti fuufeetiin yaani soomuu hin qabu jecha nyaata fi nyaateetumaan guyyaa biraadhaa qadaa baasa guyyaa san waa tokkollee isarra hin jiran jechuudha. Qabxii saddeetaffaadha. المسافر إذا صام في البلد الذي سافر إليه ثم جامع زوجته فإنه عليه قضاء ذلك يوم فقط. نمتكو haadha manaa isaa wajjiin imala deema, baatiin baatii Ramadaanaati. طيب, imala deeman jarri kun sooman qaban jarri lachuu, haati manaaf abbaa manaa isaa. Guyyaa keessatti haadha manaa isaa wajjin walqunnamtii saalaa adeemsisuu dandaha? Ee, ni danda'a. Namni walqunnamtii saalaa guyyaa Ramadaanaa keessatti imala isaanii keessa jallachuu, musaafira, imala bahanii jiran, yoo walqunnamtii ka adeemsisan taate, jarri kun wanti isaan irra jiru sooma guyyaa sanii qofa qadaa baasuudha. Sooma guyyaa sanii qofa qadaa baasu. Jarri kun musaafira, soomni isaan irra hin jiru, irraa bu'eera ka. Tanaafuu yoo isaan guyyaa keessatti illee walitti dabalaman imala isaanii musaafirummaa isaanii keessatti jechumaaf, isaan ganda isaanii hin jiran, imala bahaniiran, sooma hin qaban, sooma faxxaranii jiran isaan musaafira waan ta'aniif. Haati manaaf abbaan manaa kun walqunnamtii saalaa yoo adeemsisan guyyaa keessatti, waa tokkollee isaan irra hin jiran, sooma guyyaa sanii qofa qadaa baasuudha. Sooma guyyaa sanii qofa qadaa baasuudha, waan sooma hiikanii jiraniif jecha wanti isaan irra jiru hin jiru. لأنه برئ الذمة وحرصا على الزمن الفاضل، وكذلك لفعل النبي صلى الله عليه وسلم. كن أما اللي يقنا دلقا رسول الله نتي دفتيرا. تناف namni haadha manaa ofii wajjin hogguu imala bahe baatii Ramadaanaa keessa musaafirummaa imala yoo deeme, jarri kunniin yoo sooma hin qabaatin, sooma faxxaranii ka deeman taate, guyyaa keessatti walitti dabalamuun isaanii sooma isaanii guyyaa sanii qofa, akkuma yoo walitti illee hin dabalaminii qadaa baasuun isaan irra jiru sanitti, sooma isaanii qofa qadaa baasuudha malee kaffaartaa wahiituu isaan irra hin jiru. وليس عليه كفارة على الجماع في نهار رمضان، لأن المسافر يجوز له أن يقطع صيامه بأي شيء، ولأن الصيام في حق أثناء السفر لم يكن واجبا. صيام yeroo san keessa isarratti waa waajiba hin taaneef, akka barbaadetti haadha manaa isaa wajjin rafeetti yoo jedhe sooma san qadaa baasa malee waa takka isarra hin jiranii jechuu. طيب, qabxii sagalaffaati. Qabxii sagalaffaa keessatti حكم السفر والإقامة للمغترب عن وطنه. حكمي nama ganda ofii irraa bahee gariiba taheeti. Gariiba namni jedhamu musaafiraan tokkoo miti. Garuu ganda ofii irraa nama bahe, yeroo hagganaa biyya san taa'ee biyya kiyyatti deeba jedhee biyyaa baha. Amma aniifati gariiba ni jedhamna. Biyya keenya irraa baanee jira, biyya kana jiraannaaf hin dhufne. Yookaan waggaa 2, waggaa 3 biyya ormaa kana teennee biyya keenyatti gallaaf dhufne. Aniifati gariiba ni jedhamna. Gariiba jenna namni garii arraba se'eetumaan akkasitti ilaala badaati. Gariiba jechuun nama ganda ofii irraa bahe, yeroo hammam takka, yeroo dheeraa xiqqoo ni taa'a, san booda ganda kiyya deeba jedhee bahetu gariiba jedhama. Nuti gariiba jedhamna amma biyya ormaa kana keessatti jechuudha. Xukmiin nama akkanaa maal ta'a? Isa keessatti haalata sadii gariibni kun. Gariibni kun haalata sadii qaba. من نوى الإقامة المطلقة في البلد, namni biyya keessa dhaqe san keessatti alaxuulii yeroo hunda taa'a jedheetiin biyya san dhaqee jiru, nama kanarratti kan akka ammallee eegana hojjettoota, namni hojjettoonni fakkeenya biyya ofiirraa bahanii fakkeenya biyya ormaa kana hogguu dhufanitti waggaa dheeraa, waggaa 3, 4, 5, waggaa 2, 3 ta'an dhaqanii dhufan. والتجارة, biyya san keessa taa'ee daldala jedhee namni biyya san ofii keessaa bahee biyya biraa dhaqee achi taa'ee achitti daldala kiyya oofadha jedhee ka achi taa'u. فهؤلاء في حكم المستوطنين. Isaanan hukmiin isaanii hukmin warra biyyaati. Akkuma warra biyyaati soomni isaan irra waajiba, salaata illee guutanii salaatuun isaan irra waajiba. Nuti nurra waajiba jecha. لأن إقامتهم, iqaamaan teessumti isaanii tun musaafira hin jedhamtu, waan ammallee biyya san keessa taa'utti jiraniin. Musaafira hin jedhamnu, nuti gariiba jedhamna. طيب, tartiibni lammataa ammoo من نوى الإقامة المقيدة بغرض معين لا يدري متى ينتهي، ومتى انتهى عمله رجع إلى بلده. Tokko imala, imalli lammataadha, namni biyya ofii irraa baha, hajaadhaaf imala baha. Imala bahuu tana keessatti imalli isaa kun hajaan isaa guyyaa dhumattuuf hin beeku. Guyyaa hajaan kiyyanaa dhumatte ni gala jedha. Masalan akka taajira, akka nama waa daldaluu fa'a, meeshaa biyya tokkorraa, biyya ofiirraa fideetiin biyya biraatti gurgurachuuf achi dhaqa. Guyyaa meeshaan kun la'alla guyyaa tokko irraa dhumachuu danda'a, guyyaa 2, 3, 4, 7, 10tti, 15tti, meeshaan guyyaa irraa dhumatu hin beeku. Guyyaa meeshaan kun narraa dhumate, guyyaa 2 dhumate, 1 dhumate, 3 dhumate, 10 dhumate, guyyaa meeshaan kun narraa dhumatetti biyya kiyya inni deebaa jedhee yaada. Namni akkanaa maali hukmiin isaa? Fahaadaa fi hukmi safar jedhanii ulamaa'iin. Namni kun hukmii safaraa imalaati, musaafiraatii jedhan. Hattan osoo guyyaa 20llee akkasitti ka ga'u taateeti. Maaf? Inni niyyaan isaa as taa'uuf hin dhufne, meeshaa kana gurguradhee ofirra deebi'aadhaafi. Meeshaan kun yoo isa tursiisu taate, la'allaan fakkeenyaaf meeshaa jenne malee hajaan biraat akkasitti tursiisu jiraachuu danda'a. Meeshaa malee illee hajaan biroota akkasitti guyyaa keessa sii dhumattu hin beeyne, biyya tokko dhaqxeetiin guyyaa siin keessa sii dhumattu hin beeyne hedduutu jira. Haala sanii namni yoo ka turu taate, guyyaa haga tureellee haa turu, namni kun sooma isaa faxxaruu mirga qaba. Musaafira jedhama hukmiin isaa. Salaata isaallee jam'ii fi jam'ii go'achuu, yani qasrii go'achuu mirga ni qaba jechuudha namni kun. Namni kun ni qaba jecha, salaata isaa keessatti illee jam'iin isaaf ni baqa jecha, nama akkanaa keessatti yoo kan ammallee guyyaa hin beeyne taate. Tayyib. Salaata isaa qasrii salaatuun ni baqqaaf isaa nama akkanaa kanaaf jecha. Sadaffaan warroota amma silaa biyyaa bahan kana keessatti jechuudha. من ينوي الإقامة المقيدة بغرض معين يدري متى ينتهي ومتى انتهى رجع إلى بلده. Namni tokko yoo kan ammallee biyya tokko seenu taate, guyyaa akkanaa dhufee guyyaa akkanaa ni deeba jedhee niyyata. La'alla guyyaa 10 keessatti meeshaan kun narraa dhumata, waan akkasii jedhee niyyata. Garuu biyya deebi'uuf waan hajaa san geeffachuu, guyyaa hajaa itti geeffattu ni beeka, garuu guyyaan isaa kun guyyaa 3 ol. Garii ulamaa biratti namni kun guyyaa 3 ol achi hin tura jedhee ka beeku yoo ta'u taate, soomni kun isarratti waajiba warri jedhanii ni jiran. Garuu garii ulamaa biratti namni kun waan taa'uu niyyatee hin jirree fi dafee meeshaa kana fixadhee deebi'uu waan hajamuu, guyyaa fixatu bichaa waan beekuuf jecha, nama kana irratti hukmiin isaa hukmii musaafiraatii jedhanii dubbatan. Fatwaa kana Ibnu Taymiyaa fi Ibnul Jawziyyiin illee rahimahullahu akkanatti murteessan, murtii akkanaa tan. Tun ammallee ahkaama waa'ee imalaatii wal ilaallatuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama itti fayyadamnu hundaa rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.